Akkam jirtu ijoollee. Har'a iddoo fagoo gara tulluu magariisaa fi dirree warqii Oromiyaa deemna. Iddoo bineensonni dubbatan, mukkeen jechoota himan. Sagalee isaa mukkaraasa, beelladoonni hundumtuu isa sodaatu. Leenci of tuulummaa guddaa qaba ture. Guyyaa tokko leenci of tuulummaa cimaa ta'an, ani cimaadha, ani mootiidha, namni na caalu hin jiru. Ani guyyaa guyyaatti bineensota tokko tokko nyaachuun qaba jedhee dhaadannoo guddaadhaan dubbate. Bineensonni hundinuu ni sodaatan, ni rifatan. Garuu bosona sana keessa hilleetti xiqqoo abshaala tokkotu jirti turte. Hilleettiin wanta leenciin qabne tokko qabdi turte. Sammuu jabaa fi ogummaa guddaa qabdi turte. Yeroo bineensonni hundumtuu sodaatanii raafamanitti, hilleettiin sun, ani ogummaa qaba, ogummaa kootii akkamitti leenca kana ofirraa akka ittisnu nan beeka jette. Mala erga malattee booda leenca bira deemu. Leenci guddaan tokko iddoo biraa eela sana keessa jira. Ani mootii dhugaadha, leenci ana na caalu hin jiru jedha jettee leencatti dubbatte. Leenci aarii guddaadhaan daddate. Nageessi bakka leenci ana na caalu jiru nageessi. Ani amman isa dhaabamsiisa jechuun hilleettii waliin gara eela leencii kan biraan jirutti adeeman. Yeroo kanatti leenci eela keessa asii gadi ilaaloon, yoo dhuguma mootii dhugaa taate kottu as ba'i jechuun gara eela keessa yeroo gadi ilaalu, fakkii isaa bishaan keessatti gadi argee. Kana budaarii guddaan baroota eela keessa bu'e. Leenca kan biraa dhaabamsiisuuf jecha ofiisaas dhabamee leenci eela keessatti du'e. Bishaan ni koolise, bosonnis ni koolise. Bineensonni hundumtuu kan keessa ba'anii gammaduu eegalan, ni boharan, simbirroonni ni weeddusan, hilleettiidhaanis ni fiigan. Hilleettii ol fudhanii baatan. Hilleettiin situ nu baraare jedhanii hilleettii dugda irratti kaanii baatan. Gammachuu isaanii ni ibsatan. Galatoomaa. Kun seenaa hilleettii fi leencaati. Caalu hubattanii. Galatoomaa. Like, share, subscribe.